maakii ilmoon dhalli garaan qabdu isa garaan kee waa xiqqee keessa hin jiru akkana namni nama tuqa. Anis mooraalii hordoftoota kiyyaa inuma ni gaa'ee bargana hana rakkoon qabu garuu harka kan kiyyachi deebisa qaamaa lubbaleetiti. Namni garaa nama akkamii qabatee ilaali jaarsa kiyyaa ona qabatee kana garaa keessa akkatti nan tuqne. Dubartii bar maakii garaan qabdu fi'ee yaani. Ani ilmoo maakii ani ilmoo ta'e arguudhaaf jarjaree guyyaa anuu jarjaree bar wallaahi wabillahi miila afuriin deemti moo miila lamaan deemti jeen jarjaree anuu nyanya itti haasoyti moo itti haasoyti jee anuu jarjareen jiraa bar yaa rabbii kiyya numa jeeti rabbiin nama qallaa hojii waliin lolchiisi. Namni qallaan gizee nama furdarratti marame akka waan jawweetti marama jechuu. Xamxam irratti sirraa gadiin bu'aan obboleessa quraana rabbiitiin sirraa gabbu'an malee. Amma gis takka namni furdaa waan namatu museetanimi miti wallahi namni qallaan kun akka jawween namarra marame akka waan jinniin itti seente quraana itti qaraanii irraa buusan malee namarraa gadiin bu'an. Warabban ummanni qallaan kun ummata furdarra humna qaba ammas. Hin nyaatan karaa deemuun beekamu qallina isaanii lafeen isaanii jajjabduudha. Qab yoo si godhan halaas. Namni furdaa rakkoo yoo sirra kufee faasi macalaasuu danda'a. Kulaalitiin kee kophaatti, coggaarraan kee kophaatti, tiiruun koo kophaatti taa'uu danda'a si galee. Namni furdaan sirra jigee jechuun gaarri sirra jigee jechuudha. Obboleessoo yaa shahaadaa qabachuu qabda. Namni qallaa furdaan gizee waltumuu kabaluu fi dhawoo osoo hin ta'in irruma jiguu qabda jechuudha. Kaza boola allagala. Maakii wayye ay qoosaa fi naariin ashi እንዳትናደዱ ቀልድ ነው። ማኪዬ ወይዬ ማን ያምተሰ ጋይስ ጊዜ ነው ያምተን ዋና ጋፈቹ በርባድነው እጅ ነጋፈዳ እሺ እሺ ማኪዬ ኮሜንት ፖላሪ yomi na bar raisi sifin hojjedha miidiyaa irra waan hin jirree fi still si hojjedhu yoon baadhee gasti kee dara dhufee naash qaabbat akka malee wallahi laazim ati giftara ajaa'ibaati jechuu anaaf support na gootee jirta anis guyyaa geemii keetii argamuun qabu waan ta'eef na bar raisi keessa haya ያ ማኪ በጣም ነው የምወድሽ አመሰግናለሁ ani ilmoo maaki an ilmoo kitay arguudhaaf jarjaree guyyaa anuu jarjaree bar wallaahi wabillahi miila afuriin deemti moo miila lamaan deemti jeen jarjaree anuu nyanya itti haasoyti moo itti haasoyti jee anuu jarjareen jiraa bar wayni zandro yaa boleeyyan kiyya jaarsaaf jaartiin akka keessanitti rakkane maaluma rakkatte wallaahi wabillahi guys maal taataniiti isin hay qoy rakkoon isin deefii dhalli jettan kun maali qiyaamaa dhiyaatte moo maal inni eessa hin geessu deemtan hoo spuru guys hin dhaqqaba wanti hundinuu maali min no almoota alkuwachu hunde hay guys maal taataniiti wallahi wabillahi amma fa bakka ani isin dadhabee jira wallahi wabillahi karaa kanarratti yoo akka tasaa miilaanuu deemuun aslan si coomar gaafa takka takka yoon karaa kana akkatti deeme wallahi ibsatti ni himaaf irraan wallahi gizeen karaa ibsa wallahi ummata kanarraati dubbadhuun jaanaan maayini beeytani guys karaa ani gizeen deemu si coomar miilaan hin deemu gis takka takka garuu qilleensa fudhata ijoollee waliin hin deema isin gara gizeen deemu hay maaki way maaki ilmoon dhalli garaan qabdu isa garaan kee waa xiqqee keessa hin jiru akkana namni nama tuqa way anis mooraalii hordoftoota kiyyaa inuma ni gaa'ee bargana hana rakkoon qabu garuu harka kan kiyyachi deebisa qaamaa lubbaleetiti way
namni garaa nama akkamii qabatee ilaal jaarsa xiyyaa'u na qabatee kana garaa keessa akkatti nan tuqne dubartii bar way maakii garaan qabdu fi yaani maaliif hin akkanni guys heerumanii akkanaa jira wallahi waan tana quban qabuwan namni gize heerumes osoo heerumis heerumi wal fuudha ittan wal jaalanne wal fuune ayyee wal jaalanne wal fuune ammoo ilmoo fidi yaa ummata dachii nuuf kannitu deemtanii wallaahi natti hima dachii baalee keessatti arsii keessatti harargee keessatti nuu kan nuuf deemtanii jaame namni dachii naa kan nu jira sammanta na falfiyyee maasaayee kanii inshaallah allah nam yaamataa'u na yaallahu maamataa'u maal nuu kan deemtan mana jaartanii viillaa nuu kan nu deemtanii qulfii wajjin eeyyeen jenne guys maal nuu kan nu deemtan wallaahi dhugaa bar machiisa akkanumatti ka paamparsi takka waan takkaawu waan takka keessaa hin qabne machiisa akkanatti namaan wanti hin jirtan እንዴ እንጀን የምራችሁ ነው እንዴ ሚያስ ብረት ጉተካ ሁንዲ ከሰነ ኦኔ ተከታከና ናድሮ የምራችሁ ነው እንዴ አይ ማኪ yes ይሄ ሰው በኒ በር ሜ ኦኔ ተከታከ ደርባ والله ኦሮሞ አከነ والله ስኑሊን thank you so much Thank you so much. Family jechuun kana addan dhaabni laal. Aanaa si jiran nuti isinit argitanii addan dhaabni. Thank you so much. Wallahi wa billahi. Rabbi si karan jamaatin. Abu Kali. Hey. Kurban dhagahu bar. Hello. Abin dhagama bar. Dhagahu jira. Surah Ragabdam. Earphone. Malte. Ate lala jirta sir? Silala jira ka. Gemi tabattamo haasa'u dhuftemo maal wallisu dhuftemo maal maaltu ija walitti si jallise. እሺ በቃ እሺ እሺ በቃ ጌም ነማውጁ ለክ والله وبالله اجي كنكي مات عندي اصبران ኧረ ምንም አልሆንኩም Okay. Guys, sadini. Please,